Kaleessa galgala qilleensi isaa ni qorra ture. Ani garuu mana taa'ee hojii dhuunfaa koo irratti xiyyeeffadheen har'a wanti hundi nagaadha. Sa'aatii kana hojiin dabarsuu qaba jedheen ofitti hime. Daqiiqaa muraasa booda bilbilli koo iyyuu eegale. Maqaa kee iskiriinii irratti yoon argu ammas tapha isaatiif na waamataa yookiin waanuma yeroo hunda natti haasa'uuf sanaaf bilbila jedheen yaade. Boodan deebisaaf jedhee saayilantii godheen gara hojii kootti deebi'e. Maalin beeka? Daqiiqaan ani bilbila kee jalaa diduuf murteesse sun daqiiqaa lubbuun kee qaama kee keessaa ba'uuf raafamaa turte ta'uu isaa osoo hin beekee silaa miilaan fiigeen si bira ga'an ture. Yeroo bilbilli kee lammataa iyyuu maaliif akkasanatti bilbilaa jedheen aaree bilbila koo gadi garagalche. Osoon bilbila sanan kaasiin osoon sin dhaggeeffatiin daqiiqaan 10 ni darbe. Daqiiqaa 10 booda garuu bilbilli koo iyyuu dhiise. Eeyyee, amma na dhiisee rafeera jedheen boqonnaa argadhe, garuu ati hin rafne. Ati daqiiqaa sanatti balaa tasaa kanaan lafa irratti kuftee dhiigaan dhiqamtee namni si kaasu dhabamee waa'ila koo jettee maqaa koo waamaa bilbila kee bira ga'uuf harka kee lafa harkisaa turte. Osoo ani mana taa'ee feesbuukii fayyadamuu ati lafa qorraa sana irratti qophaa kee hafuura dhumaa baafachaa turte. Osoon ani boodan dubbisa jedhuun ati garuu yeroo hin qabu jettee du'a wajjin wallaansoo qabaa turte. Namoonni naannoo sana turan yeroo si arganitti ati dhiigaan haguugamtee akka turte hin dhaga'e. Bilbilli kee harkuma kee keessa akka jirus natti himan. Ati bilbila sana kan qabattee turteef ambuulaansii waammachuuf osoo hin taane sagalee koo dhaga'uuf yeroo dhumaaf nagaatti qomoo koo naan jechuuf ture. Ani garuu hin kaasne. Callisni koo sun si ajjeese. Yeroo oduun du'a keetii natti himamu addunyaan kun na jalaa dukkanoofte. Gara bakka ati kuftee sanaan fiige. Dhiigni kee asfaaltii irratti gogeera. Kophee kee tokkoo fi bilbila kee caccabaa sana qofan arge. Bilbilli kee caccabeera. Garuu ergaan kee inni keessa jiru inni ati osoo hin dubbatiin hafte sun bara baraan na guba. Maaliif na jalaa calliste? Maaliif nan oolchine jettee gaaffii osoo hin gaafatiin duute? Osoon bilbila sana kaaseera ta'ee silaa atis bilbila haasofsiisuuf jettee qarqara daandiitti motora kee dhaabda turte. Balaan sunis sin argatu ture. Ani callisuu kootiin sababa du'a keetii ta'e. Amma awwaala kee irra taa'een biyyoo jiidhaa kana qaqqabeen dhiifama si gaafadha. Garuu deebii hin qabdu. Kolfi kee, taphni kee, gorsi kee hundi isaa biyyoo ta'e. Ani garuu nama hiriyaa isaa biiziidha jedhee du'aaf kenne ta'een hafe. Hiriyaa dhiiraa dhabuun addunyaa kanarraa kophaa ofii deemuudha. Gaachana koo, icciitii koo, obboleessa koo dhiifama naaf godhi. Sagalee kee isa dhumaa sana osoon dhaga'eera ta'ee har'a gaabbiin kun nan nyaatu ture. Garuu osoon bishaan darbee waraabu. Amma yeroo bilbilli koo iyyuu hundatti onneen koo tarii dogoggora ture, tarii inni deebi'eera jettee utaalteetu dhikkifatti. Garuu bilbila sana yeroon kaasu sagalee kee miti, sagalee addunyaa kanaa kan ati keessa hin jirre kan na jibbisiiste sanan dhaga'a. Har'a haadha kee bira dhaqeen ture. Isheen mucaa koo dhuftee jettee yeroo na hammattu imimmaan koo na hudhe. Ijji koo dhiiga uffate. Isheen Waaqayyo si haa eebbisu. Ati isaaf obboleessa dhugaa turte jettee na eebbistus eebbi ishee sun anaaf abaarsa natti ta'e. Osoo isheen beektee silaa ilma koo yeroo inni si waametti maaliif jalaa callistee jettee na gaafatte turte. Icciitii kana baadhee jiraachuun ija haadha keetii ilaaluun du'a caala natti ulfaateera. Lakkoofsa kee bilbila koo irraa haquu hin dandeenye. Ammayyuu maqaa keessa My Brother jedhu sana yeroon argu nagaan waan jiru natti fakkaata. Darbee darbee maalirra jirta jedhee barreeffama siifan erga. Siin akka hin godhamne beekus tarii lubbuun kee na arga jedheen abdadha. Obboleessa koo lafti irra ciiste sitti haa salphatu. Anoo lafa kanarra jiraachaa keessa koon gubachaan jira. Osoo guyyaa sana daqiiqaa tokko siif kenneera ta'ee har'ati jiraattee ani siin boqodha ture. Boqonnaa nagaa kan ani siif daawwadhe sana Waaqayyo siif haa kennu. Nagaatti. Nagaatti amma guyyaa wal arginutti. Fuula Feesbuukii Daani'el Mootii. Kun Giddoo Baayogiraafiidha.